Jedhanii ji'a jahaa kadhatan. Yoo ji'a jahaa guutani, yaa Rabbi ka dhufuun na gahi. Yaa Rabbi geessii na qabsiisi haga dhufanii qabaniif jedhanii kadhatan Rasuulli. Bismillaahi akkasitti sii kadhe Ramadaana araaramaa fi barakaa waliin sii dhufuun Rabbi walitti si haa gaxxamu. Ramadaana araaramaa fi eeganaa laali jiruu dheertuu dabalatu ilafii waggaa waggaan ilafii qabdu Rabbi sii haa maddabu. Rabbi waliin si haa ga'u. Wa awwaluhu rahmaa wa awsaxuhu magfiraa wa aakiruhu itiqun minan naari ka jedhame saniin Rabbi wal si haa gaxxamu. Ka duraa barakaaf na kadhaa ka walakka'aa biqudratillaahi araaramaaf na kadhaa isinii awwaadhaa jedha sii haa awwaatu. Isin maraa haa awwaatu. Isin maraa haa awwaatu. Ijoollee hamilteen teessani Ramadaana baranaa keessa eegana mucaa rahmataatiin Rabbi wal isin gaxxamuun barana haa ta'u. Ka buddeena dheeraa, ka aafiyaa dheeraa, ka nagaya dheeraatiin wal isin gaxxamuun barana haa ta'u. Yaa Rabbi abeeti, yaa Rabbi abeeti, yaa Rabbi nuu awwaadhu, yaa Rabbi nuu awwaadhu. Akka Nabiyyullaa Yuunusii dhaqqabde yaa Rabbi nu dhaqqabe. Akka Nabiyyullaa Ibraahimii dhaqqabde yaa Rabbi nu dhaqqabe. Akka isaanii awwaatte yaa Rabbi nu awwaadhu. Akka Nabiyyullaa Ayyuubii dhaqqabde yaa Rabbi nu dhaqqabe. Akka isaanii awwaatte yaa Rabbi nu awwaadhu. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Allahumma salli. Akkasitti inshaa Allah. Laa ilaaha illaadha. Ahaa. Akkanatti inshaa Allah. Akkasii yaqiina godhaatii. Inshaallah. Obboleewwan teenna ta'a. Amma obboleewwan teenna baay'een mana hidhaa Saawudii keessatti rakkatantu jira. Qabamanii jechuudha. Mu'uminni. Hedduu cinqamaaranii. Mee obboleewwan teenna ta'a mana hidhaa keessa cinqamanii irratti illee du'aayii godhaa fi akka Rabbiin sinqii san keessaa isaan baasu du'aayii godhaa fi. Warra salaata qabaniimi. Ka salaata qabanillee hin jiranii, kan qabnillee hin jiranii. Walumaa galatti uummata Itoophiyaati yaani achitti Dhugaa, mana hidhaa yakka. keessatti qabamaniiti mana hidhaa Dhugaa, seenaniiran. Allahu akbar. Tan obbolummaa yaani. Bismillah, alhamdulillah, rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mee bismillahi aadamiyyii ta dabdellee yaa Rabbi nuu qajeelchi. Ta wallaaltellee yaa Rabbi nuu beeksisi. Ta cinqaa keessa jirtu, ta hidhaa keessa jirtu kulli yaa Rabbi adha nuu furi. Hurmata Ramadaanaati, hurmata shee Ramadaanaati yaa Rabbi nuu furi. Yaa Rabbi nuu furi. Qulfii Islaamaa kulli, qulfii warra eeganaa aadamiyyii cinqaa biyya alaa jirtu kulli yaa Rabbi nuu furi. Yaa Rabbi nuu hiiki. Yaa Rabbi nuu awwaadhu. Hurmata si'ii Mu'umina ummata saniif jettee rakkoo argitee eeganaa toltuu isaanii yaaddee jedhee Rabbi siillee toltuu haa dabalu. Isaaniillee Rabbi jalaa haa awwaatu. Hidhaa sanii Rabbi isaan haa hiiku. Mee yaa Rabbi nuu awwaadhu. Yaa Rabbi nuu awwaadhu. Si kadhe yaa Rabbi nuu awwaadhu. Kadhatamaan si'i, qabaataan si'i, danda'aan si'i, ogeessi si'i. Akka Nabiyyullaa Yuunusiin dhaqqabde yaa Rabbi nuu dhaqqabi. Garaa qurxummii keessaa biqudratillah garaa baharaa keessaa Nabiyyullaa Yuunusii dhaqqabe. Akka isaa dhaqqabe yaa Rabbi nuu dhaqqabi. Akka Nabiyyullaa Ibraahimii dhaqqabde yaa Rabbi nuu dhaqqabi. Ibidda keessaa ka baase danda'a Rabbiin itti amanu yaa Rabbi nuu kenni. Isa kadhatu yaa Rabbi nuu kenni. Waan isa kadhanne waan si kadhanne mul'uu yaa Rabbi nuu awwaadhu. Yaa Rabbi nuu awwaadhu. Hidhamaa san kulli yaa Rabbi nuu hiiki. Cinqamaa san kulli yaa Rabbi furi. Yaa Rabbi abeeti. Yaa Rabbi abeeti. Yoo wallaalee jiruullee yaa Rabbi nuu beeksisi. Yoo eegana hujii isaatiin qabdeettullee irra nuu tari. Ati irra nuu tara yaa Rabbi irra nuu lufi. Irra lufiif. Irra lufiif. Irra tariif. Yaa Rabbi ati gafuurun rahiimi. Gaafiri zambi wa qaabilii tawbi. Yaa Rabbii kiyya ati gaafiri zambi wa qaabilii tawbi yaa Rabbi irra nuu lufi. Wa an yastajiibuu lii wal yu'minuu bii la'allakum yarshuduuna. Uduu anuma waamattanii uduu anuma kadhattanii an bee isinii awwaata anuun jedha. Mee yaa Rabbi nuu awwaadhu. Yaa Rabbi nuu awwaadhu. Ud'uunii astajib lakum. Nama waamadhaa isinii awwaadhaa nuun jedha. Kadhatuma dhabnee bee hiyyoomne kadhatuma dhabnee hidhamna malee uduu kadhannee hin hidhamnullee hin rakkannullee hin cinqamnullee mee yaa Rabbi si kadhannee nuu awwaadhu. Hidhamaafillee kadhanne yaa Rabbi nuu hiiki. Dhibamaafillee kadhanne yaa Rabbi nuu maari. Warra mu'uminaa warra toltuu walii yaadu kulli'i yaa Rabbi jalaa awwaadhu. Yaa Rabbi naa waliinu jalaa awwaadhu. Naa waliinu yaa Rabbi nuu awwaadhu. Yaa Rabbi nuu awwaadhu. Ofa foollee si kadhanne qabsiisi nagayaan nu hiisisi. Ramadaana kana ka gammachuu qananii baraka'aaf araaramaan nuu dhufu yaa Rabbi nuu godhi. Nullee isa gammadaa eennaa isallee ka gammadaa nu dhufu yaa Rabbi nuu godhi. Nullee isa gammadaa eennaa ka gammadaa nu dhufu yaa Rabbi nuu godhi. Ramadaana keessatti galmeen keenna Leeylatul Qadriin milkoofnu yaa Rabbi nuu godhi, yaa Rabbi nuu godhi, yaa Rabbi nuu awwaadhu, yaa Rabbi nuu awwaadhu. Wabillaahi tawfiiq. Allaahumma salli. Kanatti inshaa Allahu muraada kee Rabbi sii haa guutu intala xiyyaati. Amma eenyu yaaddee ruuhii Islaamaa ruuhii ummata Aadamiiti yaaddee toltuu Rabbi sii eeganaa adada ruuhii ilmaan Aadamii mana qilleensaatiin Rabbi kalaqee olitti Rabbi sii haa yaadu. Kanatti inshaa Allah akkasitti na yaadadhaa anillee isin irraanfadhu. Hin irraanfadhu. Isin yaadanna. Isin yaadanna, hin irraanfannu. Biqudratillahi biqudratillahi abba haadha. Mee mudawwara suudhi qaa suudhi. Akkasitti du'aa dabalaa.